Gaditti gadduu yomboo taaboochoo. Matura kooti ishii natti ngomtu. Si kaaya if keeysi. Siin na kaayaa miti nas si kaayaa kaayame siin kaaya. Kaaya. Mana namaa dheetee ija hin babaasin akkanatti jaartii namaa fatti. Nyaate moo dhugeetti tola namni biyya isaa falmatu lubbuu isaa dabarse kenna jiraachuu sana hawwatu hiyyeessi garaa kutate bishaan roobuutu gabbisa Oromoon yoo waliif jedhe adabbii godhansisa. Hiikni maanatti yoo dhufte ulaagaa maaliif tallisu dogorsoo lafa kaayame afaan kaayame dubbisu. Elangoo afaan oleenyuutu ranfata gumaasa biyyataa laal. Nyaate moo dhugeetti tola namni biyya isaa falmatu. Katabbii ni katabdi. Mi'eessuu afaan Oromoo qulqulleessanii qabsoo qulqulluudha. Kana jechuun waan ammaan tana hoggansi qabsoodhaa irra jiran jechuu keenya. Wanni takka illee hin qabsaa'otti wanni tolu hin jiru. Yaa bareedduu xiyyaarraan tana anaa fi ijji tiyya wal fixaa oollee miti sababa keetitti. Intala takka akkanumatti ilaalti. Gadi ilaalii taa'ii ja'an ammas itti deebitee ilaalte gadi ilaalii jeetina kanatti qabe. Dhukkubsataa dhukkubsataadhaan fayyisan malee dhukkubsataa fayyaadhaan hin fayyisan. Fayyaa fi dhukkubni walii faallaa waan ta'aniif dhukkubsataan dhukkubsataadhaan fayya fayyaanis fayyaadhaan fayyaa beeku. Ijoolleen baay'inaa dhufanii shee shee kuwaa dhugaa Abiyyoo badhaadha dhimma badhaadhe dhimma badhaadhe gaafa buna isaarratti baate gaafa bishaan lagatti beekan biiliyoonii 40 waggaatti irraa ba'u saniif abbaa gaafa gaarii uffatee gaarii nyaateera biyya qonnaa beeka waan ta'eef odee dura yoo muudamatee kutaa Oromiyaa guutuu hunda keessaa muudamaadha muudamichi dhimma isaatiif malee dhimma kootiif miti dhimma Oromootiif miti saba Oromoo badhaadha isaan badhaadhina jechuudha loo mataa isaaniitiif badhaadhanii jiru waan ta'eef sabni bal'aan garuu badhaadha isuma akkanatti hubachuu danda'u. Guutuu hunda keessa warri badhaadhni gara ijaa kun ni jira. Gruppiin kun uummata bal'aa irraa dhalatan wallaalummaattis uummata bal'aatti as garagalanii dubbatan nama barsiisan. Ijoolleen baay'inaa dhufanii shee shee kuwaa jedhan. Kootaaf ijoolleen baay'inaa jiru. Badhaadhinaas hin jedhan. Baay'inaa baay'inaa uuma jedhan. I don't know. Language akkanaa ni weirds. Ijoolleen baay'inaa shee kuwaa uuma jedhan. By the way, ni leenji'u waa takka rakkoon qabu. Wallaala waan ta'eef. Ni dhufu shakkiin qabaatin. Ni dammeessina shakkiin qabaatin. Ni dhageessanii ejjennoo irra fudhattaniif ejjennoo quubsaa isinii kannina. Ejjennoo quubsaadha isinii kannina gartee yaa gartee mataa gartee mata furrii waa takka hin beeyne wallaaltuu gadhee dhagaya bee guutuu Oromiyaatti irraa ejjennoo sitti fudhaa yeroo kiyyaan dhaggeeffadhu aana lolchiisaa waraanaatti quba qabaadhu kan akkaan ta'arraan tana gartee ejjennoo. Yaa Rasuulallah jeeni si yaama. Assalaamu alaikum saahiba lalaama. Assalaamu alaikum የኔ ወዳጅ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የኔ ወዳጅ አባቴ ረሱል የአላህ ረሐመት። Laali dhiba duniyaa laali laali. Ani dubran dhiisu dubri nan dhiisu ani dubran dhiisu dubri nan dhiisu morma hiriyaa morma irra ciisu. Au parararararararim darim. Jette abbootiin tiyya dura waggaa sirbitu gaafa sanuu qaroomaadha.